حقيقي انا هشام هارك فوني، كان مجتمع وروني يوتيوب channel se fi tagi la tarkam tan so ga da wata takiya kam taka email ra password di jijira tin tu da khaba ra biratin password di tesan akam taka reset gotan password di dagatan akuma jiritu akuma dagatan di tani password di haria akam taka email ka khan google accounting yo khan gmail accounting ra jijiran okay ga woroni haria tatan welcome ana do fu sin ni dera youtube channel se fi tag like gut subscribe gut tin dagatan ara so ga amma email yookaan google accounting xisan irraa paaswordii jijjiirachuuf yookaan paaswordii forget godhuudhaaf wanni isin gochuu qabdan gara peejii emaila xisanii deemu. Anamma karaawwan hedduudhaan godhuu dandeessan. Karaa inni salphaan anamma isinitti agarsiisu applikeeshinii gmailaa fayyadamuudhaani. Applikeeshinii gmailaa bilbilli keenya hundi ni qaba. Okay, appii kana kaasitti agartan gmail appii kana ni banna. Erga banne kunamma email yookaan google accounting yookaan gmail xiyyeechu. Kanaaf email kana paaswordii irraa jijjiiru wanti gochuu qabu as mallattoo profaayila email xiyya kana irratti ni cuqaasa. Warroonni suuraa qaban suuraan keessa mul'achuu danda'a. Warroonni suuraa hin qabne immoo qubee maqaa email keessanii sanitti dura darbaa as profaayila mallattoo profaayila kana irratti ni cuqaasa jechuudha. Asitti wantoota xiyya kan agartan baay'ina email isin bilbila keessan irraa qabdaniiti isinitti mul'isaa jechuudha. Anamma emailota hangana hawaaniin bilbila keessan irraa qabuuf emailiin aan paaswordii irraa jijjiirachuu barbaade isa tokko isa sanarratti ni cuqaaftan. Anamma kana isinitti mul'isuuf jecha email as gubbaatti agartan STK fayyadu kana paaswordii isaa dagaddeen jira irraa jijjiiruu barbaada jechuudha. Profaayila irratti erga cuqaaftanii as manaajer google accounting bakka jettu kana irratti ni cuqaaftan. Daawwattoota keenya achirra ni cuqaafta. Achirratti erga cuqaaftanii gara irratti isin fudhataa jechuudha. Daawwattoota keenya erga kanatti isin filannoowwan as keessa jiran kana keessaa home, personal information, data and privacy kan jiru kana irra yeroo kana achii guuttan security waan jiranii argattan as bira jechuudha. Security waan jiranii argattan security akka jiru kana irratti ni cuqaaftan. Daawwattoota keenya akkuma isa garsafannoo gara gadii yeroo gabiyyaanu sign in to google accounting akka jiru kana irratti ni cuqaafna. Asii kaa agartan paaswordi filannoo jiru ni baha. Paaswordi filannoo jiru kana irratti last changed March 30/2020 takka jechuudha. Yeroo dhumaatti kan isin paaswordii email kanarraa jiraatan guyyaa kanatti jechaa jira. Anamma waan hin dagadhe jiru asirratti ni cuqaaftan. Saayiniin into google accounting hajuu kana irratti ni cuqaafna jechuudha. Daawwattoota keenya asirratti ni cuqaafna. Okay, obsaan egaa nuuf bahaa. Asirratti erga cuqaafne asitti kunoo fuula kana fakkaatutu nuuf bahaa jechuudha. By the way, daawwattoota keenya biroosaruma barbaadan seentanii iddoo imeela keessan itti galchitanii paaswordii imeela keessanii akka galchitaniif isin gaafate hunda irratti peejii fadhee irratti weebsaayitii bakka fadhee irratti paaswordii keessan jijjiirachuu ni dandeessanii jechuudha. Kanaaf asirratti immoo paaswordii keenya yoo itti katabnes nuuf hin fudhatu. Daawwattoota keenya paaswordii dogoggoraa nuuf hin fudhatu jechuudha. Kun akkuma agartan wrong password jechaa ba'aa try again or click forget password. Irra deebi'aalee yookaan paaswordii dagaddeetiin jira jii forget paaswordii irra cuqaasin hin jechaa jira. Kanaaf nuti immoo waan dagaddeen jiruuf forget paaswordii optionii jiru kana irratti ni cuqaafnaa jechuudha. Peejii mafadhe iddoo fedhetti applikeeshinii gmailaa keessanis ta'e kiroomaas ta'e bakkuma fedha irratti imeela keessanitti galchitanii iddoo paaswordii isin gaafate irratti mala filannoon forget paaswordii hajuu bakka jiru irratti paaswordii isin irraa jijjiirachuu dandeessan paaswordii isin reset godhachuu dandeessan jechuudha. Kanaaf forget password irratti ni cuqaafna. Daawwattoota keenya erga achirratti cuqaafne accounting recovery for your security google wants to make sure that it's really you. Google ati akka taate si akka si sirrii akka taate mirkaneeffachuu waan barbaaduuf kanaaf use your screen lock secure screen lock hiikee fayyadamii jechuu jira. Kanaaf continue irratti ni cuqaafna jechuudha. Warri screen bilbila keessaniitiin isin akka taate mirkaneeffachuudhaaf jechuudhaaf kanaaf continue irratti ni cuqaafna. Daawwattoota keenya kun akkuma agartan asitti iskiriinii meebii dukkanaa'uu danda'a. Sababiin isaas yeroo paatarnii yookaan sikuuritii fiingar piriintii yookaan ishaaraa qubaatis fudhatu aappiin iskiriin rikoordiin akka rikoordii waliin taaneef
kanaaf dukkanaa anamma paatarni bilbila iskiriina fayyattiin cufadhe jiruun banaa jechuudha. Okay. So akkuma agartan kun amma ergaan finger printii fayyaan bane fudhataa jira jechuudha. Kun akkuma agartan asitti gaaffilannoo akkana jiruun nuuf ba'aa daawwattoota fayya. Paaswordichus strong password don't use. Paaswordii jabduu filadhu jaa paaswordii kana irra deemtee hin fayyadamu jaa asinni paaswordii bakka jiru kanarratti paaswordii haariyaa itti paaswordii haariyaa fayyadamu. Daawwattoota keenya paaswordii jabduu paaswordii istiroongii fayyadamuudhaaf wanni rekoomandii isin godhu paaswordii namni tokko illee haqa isin godhu ni leenya fayyadamuudhaaf wanti godhu paaswordiin keessan qubee xixiqqaa hamma tokkoo fi lakkoofsa ammas mallattoolee simboolota kanneen as keessatti agartan kana riqicha mallattoo dhibbeentaa parsantii kanneen kana fakkaatanii fi akkasumas qubee guddaa yoo of keessaa qabaate paaswordiin keessan jabaa jedhama jechuudha. Kanaaf paaswordii saddee seera paaswordii googlii irratti paaswordiin saddeet ta'uu qaba yoo kam xiqqaate saddeetii olis yoo dabalamee rakkoon qabu kanaaf saddeetii gad ta'uu qabu jechuudha. Amma paaswordii istiroongii ta'e mee itti godhuu haa yaalluu daawwattoota fayya. Soo daawwattoota fayya akkuma agartanuu yeroo itti barreessu diimaan itti hin agarsiifne jechuudha. Isaan booda change password hajjattu irratti ni qabna. Password keessan saddeetii olis yoo ta'e bareedaa saddeet irratti rakkoon qabu qubee xixiqqishaa fi gurguddaa lakkoofsaa fi mallattooleen jalqabarratti isin hiyyeessa yoo ol keessaa maktanii fayyadamtu password keessan strong taate jechuu kun akkuma asitti agartan password strong qabaachaa jiru kanarra password nama godheef strong akka ta'e natti mul'isaa jira. Kanaaf change password hajjoo irratti ni qabna jechuudha. Wantoota fayyaa. Changing password your password was changed. Passwording jijjiiramtee jirti jechuudha. Wantoota fayyaa. We keep your account in protected. Take a minute review important security setting. Keessan booda password keessan erga jijjiirtanii get start hajjoo irratti ni cuqaaftan. Jechuu get start hajjoo irratti ni cuqaaftan jechuudha. Wantoota fayyaa. Amma akkuma agartan paaswordiin keenya nuuf jijjiirame jiraachuudha. Paaswordii reefu amma irraa jijjiirame san fayyadamu qofaadha. Nurraa eegama ta'utu akkuma agartan kun gubbaa kanarratti paaswordiin keenya akka jijjiirame jiru Google email keenya nuuf ergee jiraachuudha. Daawwattoota fayyaa bifa kanaan paaswordii email keessanii yookaan Google akkaawuntii keessanii jijjiirachuu dandeessanii viidiyoo kana akka jaalattan abdiin qabaa. Wanni isiniin galii yoo jiraate koomentii jalatti barreessaa. Daawwattoota fayyaa YouTube chaanala fayyaa Selfish Tech Please Subscribe godhaa. Nu jajjabeessaan isiniin jaa daawwattoota fayyaa viidiyoo kanneen akkanaa waa'ee tech tipsii wal qabatan hedduu hojjennee jirra. Akkasumas warroonni haariyaa taatan akkamitti akka Google akkaawuntiin gimaa'u email maa'u akkamitti akka banatan viidiyoo kana akkaataa itti Google akkaawuntii banatan akka daawwattan isin afeeraa. Viidiyoo biraatti nan galutti deemnutti. Baay'ee baay'ee.